እኔ ምክንያት ኮንኩ በምን ምክንያት እቺ ሴት ራሷን ልታጠፋ ቻለች? በምን? ወይ ራሷ አጥፍቷታል ወይ ደግሞ እሱ ምክንያት ሆኗል። ስለዚህ ሊጠየቅ የሚገባው ሰው እሱና እሱ ብቻ ነው፣ ሌላ ሰው የለም። ስለዚህ ይህን የምትከራከሩ ወይም ደግሞ ይህን ነገር አይደለም የምትሉ ሰዎች እጅግ አድርጌ ያዝናለሁ። ለምን ብትሉ ሰምቻለሁ። ይደበድባት ነበር፣ ይቀጠቅጣት ነበር፣ ብዙ ነገር ያደርጋት ነበር ይሄ ሰው። ስለዚህ ሜንታሊ አቢዩዝ ሆናለች። ሜንታሊ እቺ ልጅ በጣም በሚያሳዝን ሁኔታ አቢዩዝ ሆናለች። በዚህ ላይ ነፍሰ ጡር ናት እህታችን። አሸማ ጅረጅርቱ አርከፉኔ አናልፎ አከም ጅርተን ስኒን ጀቻቲ ኤጋ ነሞኒ ሃሎ ብራ ቀባኒ ፋዲ ብራ ቀባን ሰበባ ከነ ሰበቤፈቹudhaan egaa dhugaa obboleettii kana waaqayyo yaabasu dhugaa kichuu kana rabbiyu yaabasu aga dhugaan ba'utti garuu aga seerri qoratee bira gahutti namni kamuu ekeleetu akkas godhee ekeleetu dhiibbaa kanarraan geessisee ebelitu akkas taasise jechuun kun sobanii maqaa wal balleessu yookiin immoo haarii fi hinaaffaa dura of keessaa qaban karaa ittiin baafatan argatanii jiru uummanni hedduun isaanii jechuudha. Qaamni mootummaa tokko kan mucaa kana qabee of harkaa qabu Andu'aalam bahee yaada tokko illaan agaammaatti wanti jedhame qoratamee ragaamee harka isaatu keessa jira yookiin isatu darbee yookiin immoo isatu waa reebii waan tokko raangee wanti jedhame angakmaatti wanti tokko hin jiru jechuudha. Garuu namoonni akka yoonii maanyaa waranyoonni jechuudha namoonni dhimma ofii itti mijeeffachuu barbaadan haarii dura hirraa qaban ittiin haaloo baachuu barbaadan maal jechaa jiru hirreeba hintumaa micayyoon kuni nama maatii qabdu nama miidiyaa irratti beekamtii qabdu nama hiriyoota qabdu ega namni kun ega shireeba ta'e daa'ima xiqqoo miti nama seera beeku nama baratte akkamittiin osoo hin reebu hirreeba jedhaniiti gaasaan kana dubareessanii haasaa jira waan ta'eef kilabii keessatti irree hintuma ture na eenyu dubartiin tokko yeroo ammaa kana barhaammaa kana hiriyoota ishee fuulduratti nama keessatti tumamtee kan callistee jiraattume ani hin beeku dhugaa wanti kuni infokkisa bakka waan ija keenya hin argine tokko keessumaa nama du'irraa siyaa ta'u nama jirurraa waan iji keenya hin argine waan egeree keenya boruu keenya waan taanu hin beekne irraa sa'uun hin bareedu goonkuma infokkisa bakka hin jibbisiisan haarii biraa yeroo biraa namarraa qabanii gaafa namni kufe namni keenya irratti daddabalee nama sana caalatti kuffisuu barbaada jechuudha. Ijoollumti keenya irra ijoolleen Oromoo hedduun akka waan ija isaanii hin arganitti irraa dubbataa jiru dhimma kana. Waan iji keessan hin argin mucattii boqatte kanas waaqayyo dubbuushii nagaanaa boqachiisu mucaa hidhames imooyyuu waaqayyo dhugaa baasee dhugaa jirtu uummataaf hagaifa ta'utti yoo yakkasaa ta'e seerri nu waan itti murteessutti murteessa. Yoo yakkasaa hin taane immoo homaa gochuu hin danda'u yoo rakkinni biraa jiraate jechuudha. Kanaaf namni tokko nama jaallatu dhabuun mataan isaa baay'ee ulfaata. Nama jaallatan tokko dhabanii jiraachuurra isa du'e sana wayya jedheen filadhaan maaliif baay'ee cima waan ta'eef saayikoloojii baay'ee waan nama miidhuuf jechuudha wantichi kuni. Kanaafuu namni kuni ofii isaayyuu yoo kana sammuun isaa hagam akka miidhamee jiru namni kun maal akka keessa jiru osoo namaaf hin hubatinii egaa isarrattiyyuu yeroo dhiyoo keessa yaaliin ajjechaa taasifamee jira jedhamaa jira. Gara miidiyaa irratti inni baasee wanta kana ajandaa gochuu hin barbaanne malee yaalii guddaa turratti ta'ee ture jedhamaa jira. Kanaafuu wanti kun dhimmi biraa keessa jiraate aga qoratamee sakattaamee kana jedhamutti irree uummanni kun nama obsee nama heeguu hin danda'u jechuu yaada mataa ofii baafateetu mucama qaballeessaa jiranii. Dhugaa yoo ta'e sigoo gaafa seerri murteessee fidee kana jedhe sana irraa dubbachuu ni dandeessu. Gaafa sana afaan guutataniiti kan dubbachuun irree namaa mijatu. Ammatti immoo namni hirraa boqa namni hirraa boqatee nama jaalatanii dhabanii miti nama social media irratti fuula ishee beekuyyuu gaddi kun baay'ee miidha. Gaafa isin immoo jechoota badaa sooftan tokkoffaa maatii micayyoorree hin jeeqa wanti kun lammaffaa obbolaa ishee deebi'ee mucuma kanallee baay'ee isa jeeqa namoonni jechoonis fayyadamtan baay'ee amalee nama cabsanamuma kaanifu jechuu nama aga kana walitti dhiyaatu mitiiti. Kanaafuu jecha keessan qusadhaa ijoolleen Oromoo waayyoo jechi keessan dhugaa sammuu nama dhukkubsa jechuun waan hin argin irratti kalaqxanii eessaa fiddanii akka haasoftaniyyuu nama ajaa'iba. Namuma isaa waliin mana tokko keessa jiraatu yookiin immoo mucattii waliin bakka haasa'uma sirriitti qabdan fakkaatu yeroo fakkeessitanii haasoftan kilabii keessatti tumaa baay'ee dhiphisaa baay'ee darara kan jettan eessatti dhageessan eega beektanii haga har'amaa callistan maa furmaatatti hin barbaadiniif maan gorsiin eega iccitiin kun sin harka jiraateeti dhugaa nama gaddisiistu. Nama jibbisiistu warroonni soba haasoftan jechuudha. Dhugaa mucaa kana eenyu harkaa jiraatu
eenyu harkaa jiraatu namni beeku waaqa tokkicha duwwaadha. Andu'aalamira namni boru hin jiru. Isheera namni boru hin jiru. Dhugaarratti hundaa'ee namni hundumtuu sagalee ta'uu qaba. Asii bachi olola oofuun hin barbaachisu. Ololli oofameenna dhugaa mucaa kana bara baraan hin mul'atiin hafaa, hin argamiin hafaa, madaa nutti dabalatee jaamnee teenyaa jechuudha. Akkuma kaleessa dheengadhan irratti raawwachaa ture. Kanaaf namni dubbatu dhugaa tokko irratti hundaa'ee dubbachuu. Namni Andu'aalamii fedhu jiru. Dhugaadha Andu'aalamtu godhe kan jedhamu marrajaan dhugaa odeeffannoon qabatamaa. Dhufeenna seerri biraafuu hin qabu. Maaliif lubbuudha. Akka namni tokko beekamtii Andu'aalam tursiisuu fi haqa talaa awwaalaa jirtu. Isumatu akkas godhe kan jiru yaada akkasii fuula feesbuukii isaati irratti barreessee jechaadha. Deeggaraa mootummaaf dhuunfaan kun. Itti aansee too fidhi intalattiisa fidhi. Weellistuu caaltu rashiinii dhaloota boorana. Ishii tana hin beektuun tana tana Adam Muhammad faa waliin sirba hojjechaa turte sirba mataa isheetis ni qabdi. Kan farsoo dhugduu eessatti jaalala beektii si galaafattee kan jettu fuula feesbuukii isheetii irratti barreessitee jarsan jechuun Andu'aalam waan kana raawwate jechaadha. Yeroo waan kaan fiti. Dhalootaan boorana intalattiin amma Finfinnee jiraatti. Intalli tuni maqaan ishii Tigisti maqaan abbaa ishii dagadhee jira. Tigisti Ittafaa jedhamti. Hiriyaa kananiitii jedhani. Dara boobatti kana hiriyaa ishiitii jedhanii. Waatsaappiidhaan yoo seentan miitii godhadhaa isin hin jenne. Waatsaappiidhaan walitti barreessinee jettee too kinoo tarishiin naa barreessita afaan Amaariffaan jalqaba hanga dhumaatitti afaan Amaariffaatiin